Jaalalleewwan kun lamaan waliin osoo taphatanii wanti isaan hin eegne isaan mudate. Akka tasaa balballi karaa alaa rukutame. San booda waan gochuuf turan dhaabuun gara balbalaa deeman. Isa booda mucaa uffata gurraacha uffattee balbala dura dhaabattu argan. Mucaa kana arganii hin beekan. Nama biraa barbaada dhufte se'anii namni ati barbaaddu as hin jiru jedhaniin. Isheen garuu cal jettee dhaabatti. Deezii fi Jeef jedhamu jaalalleewwan turan. Bashannanaaf jecha mana bosona keessa jiru kireeffatanii as jiru. Jeef bita itti galuun ala ijaajuu jalqabe. Deeziin baay'ee cinqamtee jirti. Jeef mucattiin xiqqoo irraa fagaattee utuu isheen dhaabattu arge. Daddafee ibsaa ala jiru qabsiisuudhaaf yeroo ol deebi'utti mucattiin iddoo sanaa baddeetti. Mucattiin deemteetti jechuu jedhanii ol deebi'anii soofaa isaanii irra taa'anii waliin bashannanuu jalqaban. Akka tasaa Jeefitti Asmiin itti ka'e. Qoricha isaa fudhachuuf yeroo ka'utti konkolaataa isaa keessatti akka dhiisee yaadate. Fudhachuudhaafis deeme. Deeziin kophaa dhiisee deemuuf hamtuun ishee mudata jedhee yaadee hin beeku. Konkolaataan isaa garaajii katamaa keessa jirti. Kanaaf Jeef miilaan waan deemuuf turee deebi'a. Hanga inni dhufutti Deeziin hiriyoota ishee waliin bilbila haasa'uu jalqabde. Akka tasaa mana keessaa sagalee dhageesse. Deeziin garuu Jeeftu dhufe seetee bilbila keessee balbala banuuf deemte. Garuu balballi humnaan rukutamaa argite. Jaalalleen ishee garuu akkanaan balbala akka hin rukunne waan beektuuf sagalee ol fuutee eenyuu jetteen jalaa qabuu dide. Hattuudha seetee irraa sittee yoo ilaaltu mucaa silaa deebitee naman barbaada jetteen. Isheenis sila sitti hin himne namni kamuu as hin jiru jetteen. Mucattiin cal waan jetteef deemteetti seetee Deeziin balbala yoo bantu mucattiin fuula haguuggatteetti. Sana booda balbala cuftee cimsitee qollofte. Garuu namni wayii booda ishee darbee ture. Yeroo isheen deebitus bilbilli ishee iddoo silaa hin turre. Bita itti galee barbaaduu jalqabde. Lafa bu'e seetee ilaaluu jalqabde. Garuu bilbilli ishee bakka kan biraatii argite. Waa'een isaa ishee hin cinqine. Bilbila ishee fayyadamuu jalqabde. Alaan sagalee sirbaa wayii dhageesse. Halkan kanaan maaltu caakka kana keessaa sirbaa jettee cinqamuu eegalte. Karaa maskootii ilaaluu jalqabde.